الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yaadachiifnee wanneen irraa dubbatuudhaa deemu kaayoo ta'e bakkaan gahuudhaaf maal ta'uu qabdaa waan jedhu waan jennu teessaaf jecha Rabbi haa godhu. Tabarakaa nuu taatu Rabbi haa godhu. Kaayoo ta'e bakkaan gahuudhaaf dura wanni ati yaadatuu qabdu, wanni beekuu qabdu, likkii umrii teetii beekuu qabda. Likkii duniyaadhaa beekuu qabda. Gahee tee beekuu qabda. Jarri tokko hadiisa keessan Nabi Muhammad kan nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam akka ahlal kitaabii fi Yahudaa fi Nasaara ahlal kitaab janiin jara kana fakkeenya isaanii nu dubbate, fakkeenyi jara kanaa je muslimtootaa fi ahlal kitaab kun fakkeenyi isaanii je akka namni tokko ummata tokko kiraa dalaysiisuutii je dhaqeeti waanaa dalagaa jeeni nama hanga tokkoon akka nama akkasitti kuulii dalaysiiseetii je hanga sa'a 6 dalaganiiti wanni dalaynis siyaa hafu laffaatiin teenyaas bilaasha haa taatu ja'anii akka ummata tokko hadhiisee kuteetii je haaya kuttanii diddanii ummanni kun dhufe hanga asiritti carraaqee jarri kun ka'ee gala kute ibaadaa teenya ibaadaa soomanaa qofa soomana ibaadaa godhuun dhoorkaan qabdu laallaan yeroo murtaa'ee zabana mirqaanaa qofa yoo taate warra sa'a 6 gala kute sannaa gootale namni kaayoo isaa waan qabu karatti hambise warra sa'a 6 gala kute san kaantu asii gana asrii booda ummanni tokko dhufe jarana nama akkanaa fi akkana dalagaa kara dhaabees isiniifin kenna asirraa kaasaadhaa hanga magriibaa kana dalagaa asrii fi magriiba hedduu haya ni dalaynaa ja'anii dalaga seenanii hanga magriiba dalaganii jazaa nama ganamarraa ka'ee hanga magriiba dalagee fudha. Gahee isarraa eegamtu waan irra wal taatan sharxii dide taanaan bakka rakkoon teetiitii sabran jiru. Huma hukumiin bu'e. Baaba suluuka qorannoo lubbuudhaa iimaaniyyaat kanatti hoggaas deebite namni tokko waan takka harkatuudhaaf sabaata isa feesisa. Gahee waan sirraa eegamuu san kara dhaabdee akkanumaa wajjiin waa harkadhaa hin. Kanaa akkan taanee gizee takka takka ni milkooyna hey uu ni jirraa ja'anii warra zuurii rakkute warra asirii rakkute Yahudaa Nasaaraadha jarri suni naafi isin warra akkasii Rabbiin godhin. Naafi isin warra akkasii Rabbiin godhin. Hayyee tokko. Hadiisa irraa kabaramu ammas umriin addunyaa tun waa xiqqumaa jira wanni nu hafe. Naafi isin hangi jira. Haatee addunyaa maqaa du'u kana kenniteefi umrii isii kenniteefi hangam takka geessee kenniteefi hoggaaniif hanga galgalatti itti gooteetuma bakka hanganatti dabaaftee namuma asrii ga'e guyyaan dheeraan kun har'aa kute umriin addunyaadhaa hanganni dabree jira. Dhuma yoomal qiyaamaatiif na dhageessanii dhuma yoomal qiyaamaatiif asrumaa fi magriiba iddoo. Mimmaa madaa magriiba idduu jennee wanni nutti himtu malubbuu teenyatti wanni himan umrii tiyya darree tanaa jee hanganaa jee galata waan hin dhabuuf hin qabu. Laffaatii xiqqoodhaan guddoo harkatu imaana uummata Muhammadii jedhanii. Warri laffaatiin isaanii guddoo fuudha qabnaa fitti waa lama. Umriin tiyya waa xiqqoo guddina galataa kana lamaan dhaqqabatuun qabaa. Asrii fi magriiba iddoo san dhaqqabatuun qabaa. Warra akkanaa fi akkana ta'ee jira zabanni akkasii dabreen nu ga'e dhaqqabatuun qabaa. Kana lamaan kiyyaa fi keessan himma. Yoo Rabbiin kiyya naa fedhe inshaa Allahu Rabbi yoo Rabbiin naa fedhe tanaa fi tanaan tahaa tokko kaseenuu danda'u jiru. Ibaadaadhaan isaa ibaadaan Rabbiif malee kan jirretti sii fi kaayoo ta'e iddoo namnummaan quba qabu tokko hin jiru. Ifitti haasa'uun dirqama nama hundaati. Naa fi kaayoo tiyya hedduu namni tokko kaayadhee irratti argamaa jedhan inni kun mataan isaa. Quwwaa aqlii qalbii waan si fayyadu walii ilaallatuu taakka kun tafakkura irraa dhufaa jedha. Quwwaa aqlii jedhanii kana. Cimaa abaluu cimaadha jedhanii. Waan si fayyaduu fi kaan adda laallatuu taakka quwwaa aqlii irraa dhufaa jedhanii. Ana jinniin sirra hamila cabsoo hedduudhaa jira. Aboo ati nagauma deemtaa. Aboo maaliif hin nagaa deemaa moo deem wallaahi kan hin deemuuf sii miti. Allahu Akbar. Walillaahi alhamd. Yaa Rabbi guyyaa tokko ana baluun ni anne yoo jette wallaahi nama san Rabbi sitti ni. An guyyaa tokko kana abaluun ni anne kana dalagaa Rabbi haa baasuuf yoo jette. Ammoo kam akkasitti Rabbi sinaa milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu. Waan kan harkatte qabina jabeessi qadaratti amanuudhaan harkatta. Qadaratti amanuu hoggaa jedha. Abshir yoo inni naa yoo Rabbiin kiyya naa qaddare abbaan fedhe nan dhorku. Lubbuu tiyyaa'uu tolaa dirqinni goosa isaanii nama nama. Akka makluuqa tolaa dirqinna irraa dhorkutti lubbuu tiyyaa'uu tolaa dirqi goosisa. Yoo numa dabarsee jiraate duruma. Yoo dabarseetuma jiraate. Hadiisuma tokkicha inni rawaahu Muslim. Ihris alaa maa yanfa'uka jumlaa takka qaayidaa takka. Dadhabinaa nadaajii deemtuu waan si dadhabsiisu abshir waan Rabbiin naa qoode abadan namaas narraa dhorkaa lubbuu tiyyaas narraa dhorka. Yoo naa dabarsiteetuma jiraatte yaa Rabbii kiyya suma biraa yoo taate wallaahi sii jedhe. Ana moo anaa'uu narraa dhorka namaas narraa dhorka. Akka ummata saniin taanu akka warra magriibaa fi asrii idduu kana lamaan irraa waan kanaan nuu gala kunis kaayoo tiyya gajjabeessa abshir taate kana. Akii namaa gufuun na dhufte abshir kana kanaan hin maxxaraa humaa yoo Rabbi biraa taate inshallah Rabbi nu haa godhu. Aayata biroo keessa Rabbiin keenya kiyye. Yaa ayyuhan naasu dhkuruu ni'ma al-aziizul hakiim. Yoo hulaa takka Rabbi sii bane abbaan fedhe cufu Rabbiin baneetu haanuma banu immoo. Hayyee haanuma banu qadara qaayidaa kusan gajjabeesse beekama. Maa yaftahillaahu Rabbiin waan banuu min rahmatin. Moohamu. Wanni inni qaddare sun na bira geessu malee inni hin moohamu. Qophiidhaan hin si eeggadhaa yoo hin jeen maal qabu? Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa godhu. Reefu kaayoo jaarree jirraa badha. Ihris alaa maa yanfa'uka jaarree jirraa mi? Tanumaa tana idduttiin way badaana way kana akkana akkanarraas yoo taate kaa inshallah. Alaa an yanfa'uuka bishee'in alaa an yadurruuka bishee'in khayran wa sharran takkallee hin harkadhu nan dhoorkan. Hin harkadhu si nan dhoorkan. Humaa bashara bira hin jiran. Humaa lubbuu tiyya bira hin jiran. Rabbii kiyya haqoonni isa biraa dhufu san ammoo ni eeggadha. Yaa Rabbi nu godhu. Yaa Rabbi nu godhu. Kaayoo irra jiraadhu. Jama'uu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Odoon kophaa xiyyaa'uu itti ta'e maal ta'uu waan silaa faayidaa naa qabu. Hundi namaa akka jirutti akkasaa jiru. If keessatti akkasaa jiru. Ansiin qaba. Qoonni kiyyaa fi qadarri kiyyaa fi wanni ati naa goote hundi addan na eeggata. Akkuma akkasin na uume duraanumaa moo qaba. Jijjiiruu hin dandeessanii? Ni dandeessanii? Mee haasaa hin dandeenyuumi? Fudhadhaa. Jibbanna namaatii fi tuffii namaan qabu ani. Tiyya namallee abbaan qabu. Kalaas. Salaata kiyya kazuurii namni naa salaatu ni harka isin keessa. Isinoo nama isin salaatu ni qabdanii. Akkan kalaas. Tiyya namalee hin qabduutu hasanuu ni qabdanii. Waan birootii miti tana nan dadhabsiisi. Nama aaree tokko ka bakka lama bu'uu deemu odoo taatanii fedha. Maaliif hin dadhabeettanii? Maaliif hin dadhabee dhugattii jira? Haa torbaanirraa gorsa gandaanii kennitanii halkan jummataa. Torbaanirraa gorsa aqiidaa halaalii biyyee nu tatamuu kitaaba garii fuqahaa biratti kana irra sa'ii dubbiin xayyi baay'ee bara. Sa'iidan sifaa mawsuufaa tana malee hin taatu. Dhageessee haa kanaafuu gaa ammoo yoo tamuumaas taate tanuma.